Galatoomaa, ulfaadhaa, bakka gaya, of tayaa jiraadha, lalisaa, qanani'aa, ficiliqaa, horiin keessan taadhii haa horu, hawaasa gurbaa fi hintalti keessa jirtu Rabbi isin haa taasisu. Hawaasa osoo boolla namaa qotu ofii itti jige Rabbi isin godhin. Dhagahi. Nama saree hoote jedhee nama eeybesse saree san Rabbi isa hoosisa waan ta'eef jecha boolla namaan qotin, mala namatti hin baasin. Nama tokkotu hiyyeessaa fi dureessaa wal lolteeti qabeenya irratti wal lolte. Wal himatan. Dhugatti ammoo qabeenyi ka hiyyeessichaati. Ka dureessaa irre maal irra oole? Maquma isa. Kitaaba himaan jiru bakki bakka kitaabaati. Ganda irratti illee hiyyeessa irratti injifate. Aanaa fi godinatti illee hiyyeessumatu injifate. Gaafa godinaa kana harka kiisii ka'ee dureessichi waan gadaan qabdu kana jammare. Sii galee? Ee bar dureessi yoo dubbiin isa timsiif akkam ta'e gara kiisaa Qiciraa kana arginaaniin daanyichi ofumaan kurkursi ollata. Maal si barbaachisa, maal si gargaaru jedhaan. Hiyyeessi birrii kana argee jennaan budaan na nyaatte lafa horii kiyya fudhachuu hedaa yoo jedhe nama mala beeku soqate. Ebaluu ebaluu bira dhaqi jedhaniin deemee dhaqe. Abboo namatu humnaan horii na harkaa fudhataa jira. An gubboo kennu hin qabu falli kiyya maalii jedheen. Horii san naa qooddaa jedheen. Inni muluu fudhataa jira qixxee sii qooda'ee jedheen. Siyyuu murteessanuu sittuu murteessanuu galtaa da'oo tana bitaa mirgan goru asumatti gala jedheen. Sihuu haa waamu daanyaan isaa si dura haa waamu. Ati ittuma gururi'i jedheen akka nama gurraa fi afaan hin qabneetitti jedhi jedheen yoo si waaman. Akkasii ee hin dhaqe. Hin waaman marroon isa geette qofa jedhe. Akkam afaanii gurra hin qabu bar. Sila abboo namni hagana gahu horiidhaan hiyyeessatti taphataa yoo jedhe qalama fuudheet barreesseet Shaabbaan dhahee gali ganda kenni jedheen horii murteesseef. Garam galam? Gara qe'ee gala. Gara abbaa malaa gala. Eega. Abbaa malaatitti gala. Yaa bunaa. Yaa nyaataa dhugiitii. Ima liqimse. Hiyyeessa ka karaan goge qara. Maal irra ooltan jedhee yoo inni irraa ba'e. Jedheen isaanillee. Lakki anaan jedhi siin hin jenne bar daanyichaan jedhi siin jedhee jedheen. Qofa jedhe. Duudummaan daanyaa harkaa na baafte. Kana harkaa horii kiyya baasuu dadhabdi yoo jedhe ittuma himimsa isallee. Deemi kaa jedheen haaduu anqareen na qale. Eh? Haaduu qarte namaa si qalti gaarii miti. Arsiin mala namatti hin baasu. Mala namaa baasa. Nama waliin nyaata, nama waliin dhuga. Ofii ammoo qaruuteedha eeggataa deemaa beeki. Gadaa kullii keessatti akkuma duraanii taanallee yoo jedhanii of gadi dhiisan xuruun tahu. Dikee fuudhanii lafaa ka'anii. Mormi namaa kun lafeen qabu bitaa mirga laananii kamtu kiyyaa kamtu kiyyaa mitii walii beekuun dirqama taya. Horaa lalisaa qananii'aa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.